wanni afur quraana keessatti himameera. Yoo dhaabbanne ilaallu wanni rakkisaa ta'e maalinni akkuma sila jedhee hojiidhaan wal qabatee dorgommiirra akka jirru irraanfatamee hojjechuun qofti kaayyoo ta'e. Hojjechuun galma wahii gahuudhaaf gaafa sana dalagnu wanni lafarratti mul'atu jira. Sanaa wajjinii wal dorgomsiisaarra muslimuma ta'uu keenya qofatu akka waa hunda fitneetti muslimni of ilaalee nu warra muslimaatu nassaramaa jedha. Nu warra muslimaatu jannata seenaa jedha. Nu warra muslimaatu olaantummaa argataa jedha. Alal ardal waaqee gaafa deemnu kan bakka hedduutti rakkataaru muslima, kan injifatamaaru muslima, kan ari'amaaru muslima, kan diinagdeen harkan jirre muslima, kan hojiinsaa bareedeen argamne muslima. Waa hedduu irratti dudubbeetti hafneerra. Biyya alamaa yoo dhaqxani warri godaananii biyya adda addaatti faca'an warra muslimaati. Biyyi immoo itti godaananu biyya kiristaanaati. Afaaniin immoo nutu caalaa jennee iddoo hundatti dubbataara. Maaltu kana ta'e jennaan rakkina wayitu jira jechuudha. Hamma rakkina sana barreessirreessu nutti quraana keessatti rabbiin nu himeera. Maal jedhaa? Laysa bi'amaaniyyukum walaa amaaniyya ahlal kitaab man ya'mal suu'an yujza bihi jedha. Akkasin hawwitanii mitii jedha. Akka warri kitaabaa sun kiristaanaaf yahudaanis hawwanii miti jedha. Akka jarri fedhan sanas miti jedha. Maalinnaan man ya'mal suu'an namni hojii gadhee dalage yujza bihi jazaa isaa ni argataadha. Duniyaattis ni argata, akhiraattis ni argata. Malee muslima waan taaneef dogoggora dalagaa hojii gadhee dalagaa ajriin isaa nutti hin dhuftuun jedhamu. Namni gadhee dalage ajriin gadheedhuma sanatti dhufti. Namni waan gaarii dalage waanuma gaarii sanatti dhufa. Warri kaanis yahudaanis nu yahudaa waan taaneef rabbii waa hundaan nu bira jiraa jedhan. Warri nasaaraas akkana jedhan. Warri mushrikaas akkana jedhan. Warri muslimaas kan immoo kan jedhame warra sahabaatiin jararratti bu'e. Laysa bi'amaaniyyukum akkasin feetan sanas miti. Wala amaniyya ahlal kitaab akka warri kitaabaa sunis hawwanii fedhan sanas miti. Man ya'mal suu'an yujza bihi namni hojii badaa dalage namni hojii gadhee dalage akkuma dalage sanaan gadheen sun itti dhufti. Muslima waan taaneef nunnifti. Qur'aana keessatti gaafa laallu karaan ittiin dorgomanu karaan ittiin sadarkaa argatanu rabbiin nu lakkaahee kaa'eera. Jara kana waliin laalame tokkoffaa rabbiin maal jedha? Suuratul mujaadalaa keessatti rabbiin maal jedha? Ilmiidhaan wal qabsiisee maal inni ayaani? Yarfa'u Allahu alladhina aamanuu minkum wallazina uutul ilmi darajaat. Darajaa kan argamu kun lama asitti lakkaawameera. Maal jedhame? Isin keessaa warri amaneefi warra beekumsa qabu rabbiin darajaadhaan ol fuudhee jedhame. Maaltu ibsame? Waa lamatu ibsame. Tokko imaana, tokko beekumsa. Imaana qaba beekumsa hin qabu yoo jenne hin ta'u. Lammanuu wal duuka. Imaanni kun islaamummaa qofatti amanuus miti. Imaanni kun jireenya duniyaa keenya keessattis nam milkaahaa bakka kanan gahaa waanan barbaadeen argadhaa jedhanii amanuunis achi keessa jirti. Maaliif rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisaan maal jedhan? Rabbiin hadiisa al-qudsii keessatti akkana jedheera. Ana inda zanni abdii bii garbichi koo akka ana yaadetti na argatadha. Akka rabbiin isa sammuu isaa keessatti qalbii isaa keessatti akkamitti rabbiin laalaara kan jedhu sun jireenya isaa irratti isumatitti dhufa jechuudha. Kana jechuun waan akhiraa qofaan amanuu miti. Imaana mutlaqaadha. Akka diinitti gaafa dhufne akka diinitti akka milkaahuttis akka injifachuutti amanuuttis waan adda addaatti gaafa dhufne sanarrattis kana jira. Lama lakkoofne miti.
maaliif maali imaanaaf ilmi lama sadaffaanoo imaanaaf ilmiin qoftin gahu hojii barbaadaa amanne jinnee teenyee darajaan hin jiru beeknee irraa maal fayyada beekuun yoo ittiin hojjenne beekuun kaayyoonsaa hojjechuudhaaf ilmiin kan baratamu beekumsi kan sassaabamu maal gochuudhaaf ittiin hojjechuudhaaf kanaaf rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam warra ilmii qara'ee aalima jedhamuudhaaf yookaan immoo warra waan beekne irratti of fuudhanii mul'isuudhaaf yoo akkasiif kaayyoon isaa ta'e kasaaraa akka ta'e hadiisa keessatti kan himan kanaaf rabbiin jahannama nama akkanaa galchaa jedha beekumsa qara'u ni baratu maanni kaayyoon jaraa jennaan kaayyoon jaraa hojjechuu miti aalima jedhamu beekaa jedhamuudha kaayyoon ummata waan beekne irratti ol ta'anii mul'achuudha fedhiin jira malee hojjetanii beekumsi jaraa sun jaras fayyade biyyas fayyade rabbiin birattis qormaata akka dabarfatanuu miti yoo gaafa sana ta'e kufaatii ta'a jechuudha. Sadaffaan maal inni jenneerra hojiidha darajaan tokko kan ittiin argatamu sadarkaan ol kan fuudhamu tokko maaliin hojiidha maal jedha walikullin darajaatin mimmaa amiluu hunduma jaraatiif darajaa rabbiin kaa'eera maaliin mimmaa amiluu waanuma hojjetaniin akkuma jarri hojjetan sana darajaa argatu namni xiqqoo argate bakkuma sana darajaansa guddaadhaan kan deemes akkuma sana mimmaa amiluu jedha rabbiin miti hojjechuudhaa hojiidhaa wal qabata utuu hojjetin darajaa hawwuun hin jiru ta'anii nu akkasii warra ebaluutii warra akkanaatii warra sanaa kanaa yoo jenne yoo qabatamaan hin hojjenne hin jiru jechuudha. Sadaffaa afuraffaan immoo maalinni qabsoodhaa jechuudha. Hojii hojjenne callifnee taa'uu miti. Hojii hojjechuun jijjiirama fiduun milkaahuun qabsoo barbaaddi. Maaliif duniyaa kanarratti nu qofaa miti kan jiru nama hedduu jira fedhii hedduu jira qaama hedduu jira galma hedduu jira hundinuu kan ofii qaba achirratti immoo sayxaanni jira achirratti immoo nafsiyyaan jirti achirratti munaafiqni jira achirratti immoo ummanni kaan jira hedduudha kan jiru kanaa waliin gaafa hojii hojjennu ofii wajjiniin qabsaa'uu nafsiyyaa waliin warra diinii keenya gufaa adda addaatti fiduu barbaadu qabsaa'uu barbaada kanaaf rabbiin haala kana keessatti maal jedhe waa'ee kanaatiin wal qabsiise ayaa quraanaa keessatti والذين جاهدوا بأموالهم وأنفسهم درجات يا ربي ورّا نفسي أوفيتين قبيني أوفيتين قبساه درجات ألفو درجات جراجات خرانتين أفرفان صدركان أرقمو كراتين قبساوتين أما أسكيستي ورفنه أفران كان قوتنان درجان كينيا أولكا دنيا رتس آخرة رتس كنوا أجتس إيماني برباچسا أستس إيماني برباچسا ملكا هوداف أجتس علمين برباچسا أستس علمين برباچس أجتس وجيب برباچسا أستس ملكا هونجي برباد قبسون أجتسين برباچسا أستسين برباچس خنرق أبني غافلالو إيس جرا كنجدو أفلالون برباچسا لا أكا ربين نور رافئت سلا كنجدتي مالي فممني آيان إفقد إخر ربي نتمي تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا ليبلوكم أيكم أحسن عملا يروكمون الرانفتنا ليبلوكم أيكم أحسن عملا إسن قرماتشو بربادا إسن كيسا إنتو إرج على وجي بريدا دلقا إرج على ورد دلقيتو ددرك أرقتا sadarkaan darajaan kan dhufu warra caale caaluudhaaf immoo karaan jiru karaa afran kana hawwiidhaan caaluun hin jiru fedhiidhaan caaluun hin jiru ta'anii abjuudhaanis caaluun hin jiru hojjechuu barbaada amanuu barbaada ilmii barbaada qabsaa'uu barbaada sana malee hin jiru jechuudha yoo akkanatti mul'anne malee caallee dhufuun hin jiru warri qara'uu hin barbaanne
warri hojjechuun barbaanne keessattuu dhaloonni amma gadi dhufaa ol dhufaaru kun rakkinni maal inni karaa gabaabduun eessa jirtidha Aqwaaraachidha waa hundarratti ilmis taanaan akkamitti malee nuti abbiin barbaannoo jedha duniyaas taanaan abbiin barbaannoo Aqwaaraachiin eessa Aqwaaraachiin barbaaduun bareeda garuu wanni hunda Aqwaaraachiin qabu wanni Aqwaaraachiin qabna jira dirqama keessa garaan bahuun barbaachisu jechuudha beekumsaaf wanni isa bakka bu'u jiru beekumsuma bakka karaan biraan jiru akkamitti barannaa nama beekum bira dhaqanii ta'anii barachuudha yoonuu hin baranne rakkinatu nu mudataa deema maaliifi biyya keenya keessatti ummanni biyya baay'inni isaa guddataa deemaara guddataa deemuun kun khayriis qaba fitnaas qaba khayriin akka biyyaatti ummata guddaa qabaachuu waan gaariidha waa hedduudhaaf fitnaan isaa immoo ummata guddaa kana maalitti goonaa kan jedhu gaafa dhaabbanne ilaali yoo warri ulamaan qabnu du'aatonni qabnu hayyoonni nu qabnu nama finnee jara bakka buusaa hin deemne ummanni kun baay'atus jaahila baay'ataaraa jechuudha maaliif warri keessa baratee ilmiidhaan darajaat sadarkaa gahe waan adda addaatiin darajaat warri gahu yoo keessaa hirrataa deeme ummanni kun sirriirra hin jiru haala dhaabbannu keessatti dorgommiin kun ilmiidhaanis akkamitti darajaa irra geenya namni jiru of dhaabbatee ilaalee akkamittan kallattii hundarratti sadarkaa ol aanaa guddaa irra gahaa kan jedhu kana yaaduun dirqama keenya tokko tokkoon keenya maal naa qabattanii kaayyoon ittiin madaalamnu maalinni qormaanni sun hojiidhaa kan jedhu tokko lammaffaa hojiidhaan caallee argamne darajaa wayii sadarkaa wayii irra gahuudhaaf waa afran guuttachuu janna miti kana walii gallaan immoo waa biraa shanan isinii kaasa wanni shanan sun maalinni akka nama tokkootti namni tokko milkaa'uu gaafa barbaade waan shanan kana guutuun waajiba isaa ta'a tokkoffaa an eenyunni jedhee obbaruu qaba sammuu keenya keessa waa hedduutu shayxaannis waa hasaastee keessa kaa'uu barbaadde nafsiyyaanis fedhii wayii uumtee sammuu keenya keessa kaa'uu barbaadde mootummaanis waa wayii nu keessa kaa'uu barbaada ummanni munaafiqaas waa kaa'uu barbaada warri miidiyaas waa kaa'uu barbaada warri siyaasaas waa kaa'uu barbaada haadhaaf abbaan keenya ijoollummaadhaan nu keessa waa kaa'uu barbaadu aalimoonni waa nu keessa kaa'uu barbaadu nama hedduutu waa nu keessa kaa'uudhaaf yaalii godhaan sammuun keenya mana fincaanii ummataa miti mana fincaanii ummataa beektu miti nama gara deemaa dhufetti boola yookiin bilisaa